Oromoon saba guddaa beekumsaa fi bal'inaanis biyyattii keessa sadarkaa jalqabaarra jirudha. Hormaata namaaf looniitiinis hangafummaa eenyuu irraa hin fudhanne. Ilmaan isaa sirna gadaatiin qaree dadhabaa gargaaree hiree fi hamilee isaatiin gaha. Uummanni Oromoo sirna ittiin bulmaata aadaa, duudhaa, seenaa fi falaasama mataa isaa qaba. Sirni dimokiraasii dhugaa ittiin bulaa turee fi wal bulchaa tures sirna gadaati. Gadaan umriidhaan wanti jedhaniif heeraa fi seeratu sirna gadaa waliin deema. Gadaan heera uumaati. Sababni isaa waan waaqaan wal qabatuufi. Heera yoo cabsan uumaan wal dhaban, seera yoo cabsan abbaa gadaatiin wal dhaban. Abbaa gadaa jechuun mootummaadha. Mootummaan Oromoo haala hojiidhaaf mijaa'aa ta'een ijaaramee biyya ofii hooggana. Ilmi Oromoo tokko sirni gadaa kiyya jechuuf hidda latiinsa Oromoo beekuu qaba. Ittiin bulmaanni akka mijaa'uuf akkaataa quubsama isaatiin maqaa moggaasaniif. Oolee bulee namni waliin jiraatu walitti mufatuun hin oolu. Yeroo kana abbaan gadaa jidduu seenee dhimma qabbaneessaa nageenya buusa. Sadarkaa barnootaa qaba. Oromoon hanga waggaa 40tti ilma ofii barsiisa. Amma garuu sirni kun ilmarraa abbaatti darbuun laafeera jedhu. Beekaa fi gara laafessi hammataa fi guddifataan obsaa fi goonni saba Oromoo akka namni biraa maqaa balleessu osoo hin taane sabootaa fi sablammoota kamuu biyya isaaniittis ta'ee biyyaan alatti ofitti qabee waliin jiraata. Kun dhugaa lafa jiru. Oromoon muka ilma ofii irraa adda baasee hin ilaalu. Mukaan jiru jedha. Sababni isaa waan yoo lubbuun bade deebi'uu hin dandeenyeef. Uummanni Oromoo hangam bosona akka jaallatu mul'isuuf mucaasaa, ejersaa, birbirsaa, waddeessaa, odaa jechuun maqaa mukaatiin moggaasa. Kanniisa tutuutee damma hojjeta, dammi immoo qoricha ta'a. Kanaafi Oromiyaan biyya dammaati badhaatuudha kan jedhamtuuf sababa mukaatiini. Muka Oromoon qabdu keessaa jaalatamaa fi filatamaan bakka Oromoon jiru hundaa kan hin dhabamne fakkeenya muka milkii kan ta'e odaadha. Uumama isaan galma waan fakkaatuuf bakka seera itti tumatanii fi yaa'iin firaallee itti ba'anidha. Akkasumas Oromiyaa keessatti aasxaa fi faajjiin alaabaa fi chaappaan odaa qabu. Faayyi mormaa fi harkaa akkasumas uffanni aadaa odaan miidhagu. Baadiyyaatti odaan gaaddisa loonii fi bakka araaraa fi jaarsummaa itti geggeeffamudha. Madda dimokiraasii walqixxummaa haqaa kan uumaaf uumamaa dachee qoraa murtii tumaasaa aanamaa hir'uu kan hin qabne sirna gadaatiin bulaa wal bulchaa ture Oromoon nama dhiisii biqiltuu dhaabee seera tumee fi yakkitu si adabee dabduu si qajeelchee dhukkubsattu si yaalee rakkattu golaa golloo waan qabu si gargaaree nageenya buusee deebisee ijaaree seenaa jijjiira. Ateeteen haadha uummata Oromoo horte. Ateeteen diriiroo waaqeffannaa keessatti ramadamuun sirna dubartoonni Oromoo waaqa ittiin kadhatanii fi ittiin galateeffatan akkasumas hawwii fi nageenya abdii jireenyaa keessatti qaban ittiin ibsatanidha. Dubartoonni nageenya buusuu keessatti ga'een isaan qaban olaanaadha. Sababni isaas dubartoonni waa mara. Aadaa sirna gadaa keessatti dubartoota yoo rakkoon isaan qunname siiqqee ol qabu.